Ashama harka fuunee, akkam jirtanii, kabajamtoota fi jaalatamtoota chaayinaala Ayyaantuu Asallaa jedhu jalatti argamtan? Nagaan koo bakka jirtanitti sinaa qaqqabuu, baga jiraattanii, baga eeggamtanii, yoo na eegdan isiniin jechuun jaaladha. Egaa kaa har'a isinis surprise, Haannanillee surprise taatu tokko qabadheen kara keessan dhufeetoo jira. Ture kaa warroonni na faana amma ka odoo kara sanitti darbini, chaayinaala kana like, share gochuun dagatina. Warroonni haarawaa taatan isin affeeree jira. Subscribe godhuun maatii keenya ta'anii isiniin jedha. Guyyaa guyyaa wantoota asirratti darbu hordofaan affeerraa kootidha. Egaa isinis tanaan dura Haannan waan jette qabdii, isinillee comment hedduu naa barreessaa turtan jechuudha achi gubbaa irratti. Egaa inni kun namni haalli jireenyaa tuni wanna hawwitullee akka dafteen arganne si goosisti. Kanumarraa kan ka'e xiqqoo jireenya tana mo'anna yookaan jechuurraa kan ka'e jireenyuma keenya ari'aa turree. Haannan immoo gaafii gurguddaa mana keessatti yeroo boossutu jira, yeroo gaafii gurguddaa nu gaafattu jira. Viidiyoolee hojjedheen ture jechuudha. Kanarratti Haannaa wajjin baay'ee akka obboleessa barbaaddu yookaan daa'ima akka barbaaddu nu olitti dubbachaa turte. Teechisellee nu haasofsiisaa turte. Akkasumas immoo keessattuyyuu ana baay'ee na caqacaqxe jechuudha. Ijoolleen oggaa deemtu nama wajjin wayyaa wal fakkaataa kaawwatanii too waldaa deemuu, obboleewwan ofii wajjiniin taphatu, mana barumsaa gisee deeman harka wal qabatanii deemanii, ani kophaa bichaadha. Oddoo keessa moomtuyyuu ijoolleen hin jirtu jechuudha. Jechuurraa kan ka'e gisee baay'ee gaafii gurguddaa isheen nu gaafachuurraa kan ka'e, nus immooyyuu egaa jireenya hin fiigda malee, hin fiigda malee, ishuma san jiraatta. Garuu haa ta'u, galata Waaqayyo hundumaa olii, ani nama waa'ee boowuu miti. Waaqayyo koon galateeffadha. Inni guddaa fayyaa qabna. Galata Waaqayyo, namni fayyaa qabu waa hunda qabarraa kan ka'e murteessinee jirra. Isiniin jedhaa ka Haannaa har'a Haanna waan jettu hin beeku, ani waan afaan ishii keessaa bahu hin beeku. Isinis surpriseuma taatan. Egaa Haannaa argitanii jirtanii. Lidatii waggaa 11 tan ishiidha qaba jechuudha. Haa ta'u malee biyya keessa taa'etti miti jiru Haannan waggaa guddattu. Haannaan guddisne jireenya biyya ormaa keessan olii gad deematu ture jechuudha. Xiqqoo fooyyannaa jechuurraa kan ka'e jechuudha. Galata Waaqayyo, fayyaa guutuu ishiitiin walitti deebine jechuudha. Kanarraa kan ka'e malee biyya kana keessa jiraadheeti miti aannan kan waggaa kana mara guddattee daa'ima irratti fidini. Ergan galees waggaadha galu irra deddeebi'u ka. Kanuma kanumarraa kan ka'e xiqqoo ishii jechuurraa kan ka'e turree turtii yeroo dheeraadhaan booda, galata Waaqayyoo, dhala godhachuudhaa fi Haannan mee maal akka jettu, waan ishiin jettu maal akka ishiitti dhaga'u, lafumaa ukaatee dhuftee yeroo hunda wayyaa giseen qayyaradhu garaa koo na dhungatti, natti maramti, maal as keessa hin jiraa jetti. Bakka akka daa'ima xiqqishuu ganaa waggaa 3, waggaa 4 jechuudha Haannaa kan ishii godhu kara daa'imaa kanaan. Kanaafuyyuu immoo Rabbi badhaasa abbaa badhaasatii isatti haa tolu. Isiniin jechuun jaaladhaa. Amma mee Haannaa an suuqin erge. Suuqin ergee harri viidiyoon kun waggaa san bira ga'uun beeku, harri guyyaa Qidaame, yoo danda'ame har'aa san bira ga'uu danda'a. Suuqin ergadhee waan ta'e naa fidi jedheenitu jechuudha. Viidiyoo nan cufadhaa, yeroo ishiin dhuftettiin Haannaa teechisee viidiyoo kiyya banadhaa. Agas turtiin afaan gootaniif galatooma. Kan dhumanne kaa irra hin butinaa viidiyoo kana, Haannaa miira ishii walumaa. Egaa kaa Haannaa qabadheen kara keessan dhufeetoo jira. Guyyaa har'aa isiniin jechuun jaaladhaa. Inni sunillee Haannaa surprise godhuufanii, surprise kana Haanna waan isaan beektu mee walumaanan gaafadha. Maaliifan kara kaameraa si fidee dhufeedheen walumaan gaafadhee achiin booda kara gaafii kiyyaatitti deema. Haannaa, mee hordoftoota kiyya nagaa jedhi. Chaayinaala fi kabajamtoota jaalatamtoota chaayinaala Ayyaantuu Asallaa jedhu jaalatti argamtan, nagaa Waaqee bakkee jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jechuun jaaladha. Haadha waan ishii viidiyoo kanaa gamanatti qabdee naan dhufte anuun beeku. Garuu surprise dhiyoo ishiin jettee amma dubbattu amma dhagee, surprise ishiin na gootus waan nyaataa ta'e hin beeku, garuu walumaan laalame. Waan nyaatati. Haannaa waan nyaataa tokko si qopheesse. Waan nyaataa keessa illee waan ati akka badaatti jaalattu wayiitidha. Siin jechuu jaaladha. Maal maaloo ta'e jettee ati kan gammadtu mee waan jaalattu keessa? Anaan ice cream. Ice cream. Lallaloota gisee kana tanaadha. Garuu waan biraatis nan barbaada. Kaa'ee sammuu hokkisee teechisnee wayii yeroo baay'ee waliin waan haasofnuuf Eessammaa viidiyoo irratti hin dubbatamne? Lakki viidiyoo irrattis wanni hin dubbatamne jira. Viidiyoo irrattis wanni dubbatamu jira. Rakkoon hin qabu sin jechuun jaaladha. Egaa kanarra waan baay'ee ati jaalattuu fi waan baay'ee yeroo hundaa ati eegduu fi narratti gaafii kaastu tokkoon qabadhee kara keenya sis hordoftoota kiyyas sis surprise si godhuudhaa dhufe. Maaloo surprise guddaa natti fakkaata qopheesse natti hin jiru. Surprise guddaadha. Keekii guddaan qopheesse. Jechuun jaaladha. Maal jennaan aaskiriimii jettee ani immoo kanan qopheesse keekiidha. Yaa ta'u kaa. Yaa ta'u kaa. Keekiin illee garaa gahuu didee jira. Hundumarraa kan yeroo ati isa nyaata ol kan itti gammaddu beebisii fide. Dhuguma jettaa. Baay'een gammadee jira waaqa. Baay'ee gammaddee miti? Ee. Akkasiidha kaayi. Sin jedha. Baga gammadde. Baga barbaadde. Kanaadha. Dhugaa of qabdee miira jedhee tallaalaa akka isinis saannanis surprise taatanii jirtu. Maaliif yeroo baay'ee kanarratti dubbattanii jirtan isiniyyuu jireenyi guutuu kophaa taatee daa'ima fidii fi daa'ima fidii fi daa'ima fidiif naan jechaa turtanii galata isaa kunoo har'a argitee jirti. Isiniin jechuu jaaladha. Mee isheen gammachuu akkasitti dhagahame. Ani gammachuu guddaan natti dhagahame. Gaafa keessa deessus na jalaa turini qophiin bahii jedha. Hin daddafama kanaan amma dhageesse bakka guyyaa lamaan booda eessaa guyyaa sadiin booda eessaa. Wanti daa'imaa baay'ee rakkisaadha dubbachuun illee garuu aboo qattu jechuumaaf malee dafamee himamuu hundi daa'imatti shaggaan ta'u dafeetuma dhufaa. Yoo dhufe maal ta'a? Baay'ee gammaddee ka. Baay'een gammade gammachuu koo chaayinaalli ayyaantu asallaatis kana gammadu baay'een barbaada. Baay'ee barbaaddaa miti. Kanaafuyyuu gammannee gammadaa kan jedhudha jechuudha qabannee kan isin dhufne isin jechuu jaalannaa. Baay'ee isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa har'a kaa. Tis bohooraa aannan illee kaa guyyaa sanbataaf qidaamee jechuudha sanbata isa duraa. Gammachuudhaan dabarsiteedhaan abdii qaba baay'ee itti gammaddee jirti. Mutire? Eeyyee baay'een gammadee jira. Kanaafuyyuu viidiyoo itti aanu immoo isin haga deebinutti nagaa nuu taa'ai. Baay'ee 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 isin jaaladha. Irraa baddee ati garuu. Ana chaayinaala kuturaa. Asirraa itti baddee dhuftee hin beektu. Asirraa barnoota. Barnoonni waan semisteera lammaffaa waan uffachaa deemu sirriitti barnoota qo'achuu waan barbaadu. Eeyyee barataan akkasiidha isiniin jechuu jaaladha. Ciao nagaa nu taa'e. Baay'ee.